Yeroo takka na bira dhuftee ulfooftu. Ati international, anillee international. Akka ana waan natti kennan kana narraa dhawwe, ani hin fedhu aboo, natti hin kennin. Siifu maal aboo, siifu natti hin kennin. Yaa. Maal si kennaa? Ee, nin ulfaan. In ulfaan. Qara garaa qabdaa? Beeku. Qara ulfooftee? Qarri maa inni sila? Dura ulfooftee dura. Ani ganaa daa'ima, maaliin ulfaan boo? Maal naan jechuu jira namichi kun jechuudha? Amma ishee ati ulfooftaa wal argine, akkami wal argine riyaan? Bakka asii wal arguun barbaadu. Jechuun wal agarree, waliin taphannee, wal qirqirsinee, dhungoo dhungoo wal dhunganna, rakkoon hin jiru. Gara galjalaa walitti hin buunu malee dhungoo dhungoo asas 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 dhaaleen na dhaqsin dhungataa dhungata rakkoon qabu. Garuu gara galjalaa sana abbaa kiyya naan lolaa jechuudha. Naan lola, harmeen kiyyaallee naan lolti. Yeroo shaaworii galuu galuu duuba kiyya na ashaatii na arguu dandeechi. Milkita qabdeedhaan durbummaa suni naan lolti lakki. Yoo ulfaa'uu baadhullee na agarti. Harmeen kiyya duuba kiyya ishiin na ashaa waan ta'eef na agarti. Ati akka durbummaatti galtee haati santi akkami beekti? Shaaworii yeroo galu ishiin na ashaa. Ishiin na ashaa waan ta'eef na agarti. Milikita qabdii jedhanii, milikita qabdii fuula irratti nama beekamaa, namni durbummaa gatee miilaa fi fuula deemicha irra nama beekamaa jedha. Abbaan kiyya yeroo ala bahee galuuyyuu, iddoon gabaa guddoo deemee yeroo galuu, ispoortii minaamin deemee yeroo dhufuyyuu, akkamitti duuba kiyya kaasee mataa kiyyaa na laala, miila kooti kaasee jiru maaliifi durbummaa kan qabdu deemisaa ni beekamtii naan jedhe. Amma tante dugda duubarteera lubbuu. Miilaa kaasee hanga mataa gahuu na laala sin jedha, akkasiin beekamti durbummaan, harka kanaan illee hin beekamti. Miila kaasee hanga mataa gahuu gaa na laaleeti hin beeka inni. Harmallee harmi yoo akkana ejjete durbummaa qabda, yoo harmi akka gadi bu'e hin qabdu, gisee sana saqqala jechuudha. Ani saqqalamuu barbaadu. Bakka an fedhu asii wal arguun barbaadu. Abboo, maali bu'atu deemee cubbuun taatu tun deemu. Luka wali qabadhu. Luka wali qabadha bibi. Ayii. Deemi bakka. Luka wali qabadhu. Qabadhu. Waan irra dhahi, waan kootis irra dhahi. Nama waan si bira jira moo addaan qabda reeti? Hayi. Luka wali qabadhachi. Na aarsineen. Maal abboo, sila hoo otoo na bira raatte hoo, ati maal gootaree na keessa? Haa, gisee wali galle si jechaan jira sa maal jechuudha? Haa, gisee wali galle, bakka gisee wali galle keetuma, bakka borullee keeti, har'allee keeti, gisee wali galle suma fu'ata hallaqa. Bakka wal agarra. Maal fa'aa goonesh yeroo Hayyee, waliin taphanna. Inti ashaanguliitii tokkoon qaba manaa sii fidee dhufa. Maallaa fidee dhufta. Shankoora illee ni qaba. Shankoora sii fidee dhufa. Shankoora gibbii keenya ni jiru. Shankoora sii fidee dhufa. Karameellaa sii fidee dhufa. Abbaan kiyya naa fidee wanti ni keessa hin qaba. Saaxina keessa hin qaba. Sii fidee dhufa. Ati maallaa fidee dhufta? Ani ceqqee kalee gammadaan naa bite wayii ta'e irraa kutadhee hambise wayiitu jira. Samsii fidee dhufa kaa. Maal? Maal fidee? Maal? Ceqqee. Caqqi caqqee? Maal? Maal jette sira? Ancaqqee beektaa? Ancaqqee? Ancaqqee maa inni sila? Ani hin beeku isheef. Kan biraa. Maastikaa, maastikaa. Maastikaa? Maastikaa, yaa. Maastikaa kalee irraa kutadhee hambise wayii jirti. San kiisii keessa qabu, san sii fidee dhufa. Hayyee shaggaadha nan jaaladha mastika. Kan biraa ani lama sii fida bar ashaankuliitii sii fida, karameellaa sii fida, Kan biraa maal? Shonkoora sii fida sadi. Kaarotii wayii illee hin jirti. Kaarotii wayii ta torbee taratti bitanii mana kaayanii hafti shiroo irraa haftee hin jirti, takkatti sii fidatanillee. Kaarotii kaarotii kootti mul'aan jedhan, kaarotii maali naa fidde? Maal irraan godha kaarotii kootti wal'aan? Haasaa dhageeraan televizyiinii irratti, silkii irratti argeen jira bor, maal irraan godhani? Nyaattu kaarotii? Daa'imman homaa argite nyaatu. Maa waan guddaa taate? Kaarotii nyaadhu, kaarotii itti wal'aanii dhagaheeraan hin fedhu. Maati daa'imaa misila daa'imman hin nyaatti kaarotii bara. Lakki, kaarotii hin fedhu. Ka daa'ima ta'us ittiin wal'aanii kaarotii fi borokoorii immoo baraakarii kan jedhamu tokko silkii irratti argeen jira. Itti wal'aanii jedhan haasa'an, hin fedhu. Yoo warri biteef garuu amma manaan qabnu muuzii takkatti sii fidee dhufa yookaan gimmaasha. Muuzii. Wayini ana muuziinis gara biraatti deemee ishee. Yaa ta'u ishii bakka. Muuzii Yaa ta'u ishii. Muuzii. Muuziinis waan biraatti bar ishee haa ta'u kamaanan godhaare. Wanti biraa maa inni? Muuzii, kaarotii, borokoorii immoo hin ta'u, hin ta'u, kun sadee hin ta'u. Isaan gara jalaatirra deddeemanii akkasii sana fakkaate. Gara jalaa maal inni? Maal abboo, ati nakkaan hin bananne? Silkii laallu, ani silkii engatta naa bite baakiyya ergaan ture. Ani hin beeku, ani na dhaggeeffadhu. Nama mana keessatti kaarotii illee shiroo godhanii, muuzii illee yeroo nyaata nyaatanii ka'an fa'aa nyaatanii, bakka kiyaara illee akkanumaan fa'aa mummuranii fa'aa nyaatan. Kiyaara ooshi, kiyaara yoo si fidee. Laala, wuy wuy, fedhan isa sijjammar hin jaaladhu, duruma hin jaaladhu, yaa duruma hin jaaladhu, hin fedhu ani kiyaara cabidhaan. Maal si fidee? Ani hin qabu, bakka waan si fidu hin qabu. Jaakkeetti keessa naa fidi, hin qorra, roobni roobu jira amma, sa'aatiin kun ganna isaa, jaakkeetti keessa naa fidi kottu. Jaakkeettii kee guddaa. Koffiyyaa kan qabu sana. Jaakkeettii kee guddaa san nama lama uffannaa miree nama lama godhannee teennataa. Ee, gizee gizee abbaan kiyya ni agarree waliin uffannaa, rakkoon hin jiru, fidi kottu isa. Yeroo roobu osoo yeroo roobu rooba jalaa otoo jaakkeettii isin uffatanii rafanii bar, wanta roobni nama gadi hin seenu bar. Ee ee, namatti seenu garuu gaa yaa oo rafne immoo leeyilaa nagari keessa galla waan ta'eef hin rafnu, lakkaa dhokiyya hin rafnu walii Loon gizee ciciifna. Walii galle walii rafne. Hin rafnu, hin rafnu, ciciifna malee hin ciciifna. Akkoo ciciifne, akkamiin ciciifna, akkamiin ciciifna, akkamiin ciciifna sila? Ciciifnee kootii. Jechuun sinarra oola moo ana sirra oola? Akkamiin ciciifna moo gonni gonni akkanitti, gonni gonni akka ciciifna moo narra ciibsa moo akkanitti, akkanitti narra ciibsa moo anatu akkana sirra ciibsa moo moo gonni gonni ciciifna? Gonni gonni yoo ciciifne kootiin nun ga'u, kan lubbuu ati gachiiftee sirra ciisaan. Waayini ana akkasii maal ta'u, akkas taanan bakka ati na ulfeechuufi, bakka akkas taanan hin fedhu, natti hin dhufin, akkas taanan na ulfeechuufi, dhugaa hin fedhu, hin fedhu, na ulfeechuufi, na ulfeechuufi hin fedhu, na ulfeechuufi. Abbaa rabbii kiyya gooftaa. Bakka ulfeessaa inni dhaqe lubbuu. Ha? Bakka ulfeessaa inni dhaqe, bakka ulfeessaa hin jenne, amma rooba jalaa ciifne sin jedhe malee. Koo rooba jalaa huccucisne koo, ati yoo nirra aante ani yoo si ala ani macheessa kaawwan biddeena shiroodhanii miti nyaachuudhaaf kan qophoofne, bakka asumaa sana naattaallalu yaa siin attaallalu naattaallaltee achumaan na rukuttee na ulfeechuufi hin barbaadu akkasi bu'a. Ani simayyuu hin fedhu. Hin fedhu. Siinillee wal arguu hin fedhu. Si walillee wal arguu hin fedhu. Karameellaa naaf iddullee achuma qabadhu, ufuma kan keeti nyaadhu. Maali inni wanti biraa wanta ati naaf iddu? Wanta naaf iddu mara qabadhu, achumatti shafadhu. Sin barbaadu. Dhiimati turuyyuu mana naan taatu, turuyyuu mana naan taatu. Wayne Hannaa maraattu, wallaahi wallaahi, rabbi kakadhe, miidiyaa kanarraa nama maraattu eenyuun argite waan jedha. Isii kalee dhuftee, kalee waan nagoota isinii maal dhaggeeffadha. Toiletii irra akkana teettee, toiletii wanti jechuun maali, mana fincaaniirra akkana teettee dhuftee gastii keessa seentee viidiyoo banatte.